Kana keessan beektan dhalaa xiqqoo fi maqaan badee jira jechuudha. Kanaaf wanti akkanaa kun duuba keessan duddubbee keessan irra yoo ka jiraatu taate waggaa 5 waggaa 4ffaa teessan fixadhaatiin jiraadha taa'aatiin. Bakka kamittuu namni jijjiiramuu hin danda'a. Bakka kamittuu namni dalaguu ni danda'a. Okay? Lesh maa taakil gade? Ani ilma qabaa garuu mana jijjiirachuu fedha kafalaa bareeda. Kafiila bareeda? Okay. Inshaallah. Rizqii keeti. Nu kafiila bareedaa bira dhaqnee laallee mana gaarii jennee itti isin seensifnu. Hunduu rizqii. Hunduu qadara. Qadaratti amani. Gurbaa keeti moo gurbaa siistariiti. Kan obboleettii tiyyaati. Kanaaf hunduu qadara ofii jiraata. Namni addunyaa kanarratti fattanamu fatanaa kamiifuu wallaahi al'aziim alhamdulillah jedha. Fatanaan fatanaan tokko tokko nama jajjabeessa. Fatanaan tokko tokko bakka nama jabaa namoonni kamuyyuu hin baggarre wayii isin godha. Ani biyya kana keessatti akka ittiin fattaname jennaan alhamdulillah rabbil alamin wallaahi alhamdulillah. Asuma keessa warri fooloo nan qabne fooloo na godhaa tiktookiin haarawaa itti aansee immoo warroonni shiitii bijaamaa googiraa bittinii uffata suufaa carqii bittinii haawwatiif warri barbaaddan na dubbisaa ni qaba. Ajajaan hin fida garuu uffata suufaa minaamin ajajaan hin fida. Meetira meeqa akka barbaaddan. Eessa jirta Dubaay jira ana dhugaadha lubbuu abshir mana mana duraa sanii hin baate ani bahee jira hoggaa 4 ji'a 3 fixee bahee jira ishii niyyaa malee barreesse ani baa mana qabaa turee garuu badii naan jedhanii ture ture ani hin didee inni waan badii maal godha baddanii jedha maaltu argama baduu keessaa ummata Follow narag block. Ah, lamin roo. Baaftee baaftee kuma kuma dhufti. Bara kontiraata mana gaarii jiraannan. Rahaaf xinyoonee saba saba mafeenaan jiru. Das indaalishimma. Dhagaa mana gaarii jiraannan taa'a. Mana gaarii jiraannan damooza dabalsiifadha. Tsabaa hin qabaa taa'a. Sila baduu malee jijjiiruu hin dandeettanii jedha baran. Baduu malee yoo hundi surree የለኝም የለኝም yoo hundi surree የለኝም koomantii koo dubbisii baduu malee sirri intala Wallaahi rakkoo na mudatee lubbuu. Rakkoo maali bismillah rabbi sin rakkisini warri indiyaa bineensa Amma anillee misaa nyaatu eda deemee. Misaa alqarrabam suusu. Misaa alqarrabam. Ani madaamiin tiyya birrii jiraanii naa kennuu diddee silkii osoo kan taate. No. Raaha WhatsApp inshallah. Sirraa qabame. No. Yoo damooza argattan bakka bilbiltanitu jira. Yoo rakkinni jiraate bakka bilbiltanitu jira. Garuu baduma furmaatan godhinaa meesi. Sammuu keessan keessa baduu bichaa yoo wal madaamin wal lolli yoo waa taane baduu bichaadha waan jedhu sammuu keessan keessaa baasa. Furmaanni hedduutu jira. Garuu isin waa xiqqoollee waa guddaa akka isinitti ta'u baduun sammuu keessan keessa waan jiruuf. Filannaan filannoon baduu malee wanti biraa hin jiru jettanii sammuu keessan keessa waan keettaniif malee amalaan qabuu dandeettan, gaafatuu dandeettan, waan jiru biiroo dawwaluu dandeettan, biiroon dhabamu leevar oofisii bilbiluu dandeettan, sun mara dhabamu poolisii bira bilbiluu dandeettan, waan qabdan isaan biraa fudhatuu dandeettan. Garuu kana keessa maaltu jira? Baduu malee wanni biraa furmaanni hin jiru waan jiru. Baduu malee mee baduu of keessaa dhiisaa furmaanni ofii dhufa. Namni waan of jala qabe sammuun isaallee isa jala qaba. Yaa qalbii yaa naas yaa rabbil aalamiin. Shoo. Namni hoggaa ja'a taa'ee akkamitti bada? Hoggaa 8 maa waraqata fudhattanii hin baatanii? Hoggaa 6 dalaydanii maaliif baddan jedha bara. Ka hoggaa 10 dalageetiin hin badu jira bara. Na guba jennaan ani immoo sunina. Na guba jennaan namni hoggaa 10 dalagee waraqata isaa seeratti bilbilatee fudhatee bahuu hin danda'u hoggaa 10. Hoggaa 4 dalaydanii maaliif yaani dama kalbii gootanii onnoo keessan. Seerri kamuyyuu isinii farada bara. Hoggaa 6 dalaganii badan, hoggaa 5 dalaganii badan, hoggaa 10, hoggaa 8, hoggaa 7. Allahu mustaan. Isin kuni amma kuni duubarraa maaltu jira? Kachuu jedhutu jira. Bayi, bayi, bayi ka jedhu badii. Maal godha poolisa bira bilbiltu? Maal godha waraqata seeraan gaafatta? Shufeera si erginaa birrii 2000 bichaa kafalii fi bayi. Ijoolleen ta'e namoo gara seeratiin waan jiru. Dubbattee sirreeffatuun sirreeffaturra dhiira fookaa dhalaa waamattee diraayivara waamattee 2000 kafaltee akka adurree fi akka hantuutaa shuluqlub jettee ba'u wayya. Ani immoo lubbuu tiyya baasa malee akkatti irratti du'ee wallaahi mustahiil. Kanaaf ani kan inni isin gorsu waraqata dhiistanii hin badina. Du'utu jira yaa akhi, dhibamutu jira yaa akhi, biyya galutu jira yaa akhi. Dalagaa gaarii argatu jira. Carraa biyya kanaa bahuutu jira. Waa hedduutu jira jira. Kanaaf warroonni duraan baddani rabbi carraa gaarii fidee biyya kana keessa waraqanni keessani haa sirraa'u. Kana hawwiin kiyya. Warri kuuwwan immoo mee tasgabbaa'a. Ijoolleen baddan immoo akka waan ala kana wanni gaariin wanni ajaa'ibaa wayii jiru akka waan mana madaamii hin dalagnee wayii akka waan dalagaa addaa wayii dalagaa ajaa'ibaa isinii addatti isinii dalaga kennamee dalagdanii wayii hin godhina dhugaa dubbadha. Dalagaa dhabu jira. Wacitu jira, tiraanspoortii jira, mana ijaazaa kafalu jira, kan waayifatu jira, intarneetaa jira, kaardii jira, hiriyyaa hojii ba'u jira. Maal abbaa eenyu abbaa isaatu na bilbilaa sa'aatii kana. Nama sa'aatii kanaan live irra jiraadhe natti hin bilbilinaan. Okay? Bilbilli qabu tokkocha natti hin bilbilinaa live irra jiraadhe yoo bilookii feetan keessanillee isin naasuuf bilookii isin godhaan hin jaaladhu an. Kanaafuu nama hin hawwisiisina. An amma ba'ee torbaan 2 erga ba'ee. Garuu bayee waan na qunname takkaa lamaan isinitti himaan. Amantanii jibbitanii dantaa keessani sun dantaa kiyyaa miti ani. Garuu wantan na qunname. Kanaafuu dhugaa hima. Manuma madaamii dalaydan iraftii qaba. Iraftii san keessa wacitu jira. Irafti jira iraftii san keessa wacitu jira. Namni iraftii san hin baane ka of qaqqabe ee yaareet. Iraftii san hin baanu jedhee ka gattaa'ullee hedduutu jira. Iraftii baatan waci. Mana ijaarsa deemtan waci. Gadi baatan uffata bitu jira. Hiriyya jira, wal gaabbazu jira, wakii deemu jira, tiraanspoortii jira, piroogiraama jedhanii, jinnii jaankaa jedhanii, minaamina kan waa hedduutu jira yaa akhi. Dalagaan keessanoo shinti beeti. Amma dalagaa soqataa jira. Bayee hoo shinti beeti madiqa shuu nyaata dalaga shuu uffata tokkosa shuu Moo dalagaa biirootu nu eeggata? Dalagaan tuffatinaa. Yoo ala baatan dalagaa ajaa'ibatu nu eeggatan jedhinaa. Yoo dhugaa miidhamtan miidhamtan. Yoo hin miidhamin kabar mana madaan mana ajaa'ibaatii badu jira bar. Mana wallaahi lazim nama hedduu kan seenautu jira. Nama hedduu seenau jira. Kan miidhame okay. Nyaatan kan miidhamu jira, ka tumamu jira, ka mallaqa argatamu jira, waa hedduutu jira. Ka kana kana ta'e ishi. Osoon hojii hin jiraatin gara ee wallaahi ee an dalagaa koomishina kafalu ture fa. Koomishina kafalu ture. Rahaanii ergan bahee waggaa 2 ijaazaa bahee hin beeku. Maashaallah tabaarakallah. Osoo baatee garuu waci jira. Taaksi jira. Ijoolleen teenya diraayivarii birrii meeqaan isin fudhatti? Birrii 100, birrii 80. Imaaraatii keessa bakka kamuu ergamma. Keessa naa soofsiisi. Imaaraatii keessa Dubaay keessa taanaan bakka kamuyyuu ni erga rakkoon qabu. Dubaayin ala hin ta'inii malee yaani Imaaraatii keessa. Axxaqaalaa Imaaraatii keessa ni erga bakka kamuu.